jirtu fayyaa keessanii nagaadhayi baga nagaa fayyaa taatanii hordoftoota kiyya isiniin jedha. Egaa sabooniin kana wantoota aariitiin isinitti deebi'aa jira. Wantoota aarii wantoota nama gaddisiisuun isinitti dhufaa jira. Namoonni hedduun keessan gorsa gaarii naa kennitu, namoonni baay'een keessan immoo waanuma isinitti fakkaate naan jechaa jirtu. Galatoomaa ulfaadha isin jechuun barbaada asirratti. Egaa gubataa barqaa hubataatu argaa jedhan isinii galee gubataa marqaa hubataatu argaa jedhan. Ani hubataadha yookaan immoo nama marqaa marqe osoo hin ta'in nama marqaacha gubataa isaa nyaatee hubate jechuudha. Isin garuu warri hin beekin bilaashumatti warroonni argitee isin hin galiin warroonni wantoota garaagaraa odeessitan hedduun keessan jirtu. Warroonni immoo yeroo waan gaarii hojjedhu sirumaayyuu nan laalle yeroo waan biraa yeroo waan iccitii mana kiyyaa iccitii abbaa manaa kiyyaa iccitii kiyya yeroo miidiyaa irratti gadi baasu warreen arrabuma qofaaf dhuftan jirtu jechuudha. Immoo warreen akkasii kunii isin gorsumaaf malee xiqqoo ishee isinumatti himuuf malee isinirraallee caalee miti jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi keessantuyyuu baay'ee na gube sirumaa wanta narra gahaa jirurra isin kana milee kiyya gabbuustan baay'ee natti dhaga'am jechuudha. Warroonni akkasii sun osoo of laaltan isiniin jedha. Isinuyyuu na gorsitu animmoo deebi'ee hanqina isin qabdan isinitti himuun barbaada jechuudha. Warroonni immootu hin furdattu huqqattee ofii keetiifuu nyaattamtee dhufte kafana keessaa warreen naan jettan jechuudha. Ani kamaal gootu dhalootuma qalloodha. Xiqqoo ishee fuula tana keessa huqqadheen jira fuula kana keessa hin sobu jechuudha. Maaliif haati hoosistu takka warroota baadiyyaa fakkeenyaaf ammoo yoo argamu kan itti tolu warra magaalaa keessa hojjetu warra argitee hojjettu mana qabu warra takka kafana daa'imaa miicca takka ammoo nyaatan hojjedha waxaa biddeenan tolchaa mana qulqulleessaa warroota hin jenne san jechuudha. Argitanii warrootuma taa'ee daa'ima isaaniitii harma hoosisanii xuunxoo yookaan immoo jechuudha aannan isa fayyadamu ofii isaaniitii akkasitti nyaata filatamaa warri nyaatanii jechuudha. Nyaata filatamaa illee garuu nama nyaata argitanii miti nyaata filatamaa kana jechuudha. Isin galee ani yeroo hundumaa nan nyaadha isin galee nyaatafis miti rakkoo ati qabdu garuu hin beennu ani fayyaadha galata waaqa isintuyyuu wanta an hojjedhura isintu akka sammuu kootii na tuqaa jira jechuudha. Amma yoo yaadee jedhu kana fakkaata koottaa nyaanni ani amma beela'een jira jechuudha. Umtuu na bira hin jiru mucattii tiyya xiqqishuu na biraa uffamtu malee nan nyaadha jechuudha. Tokkoffaa nyaata nama barbaachisa sammuu dhafu nyaachuu nama barbaachisa. Amma ani maal isiniin jechuu barbaade sanan cinqii kiyya irraa fadheetii miti yaada koo irraa fadheetii miti garuu warroonni na arrabsitan warroonni dhumattee ati maaloo goggoddee rakkoo isin lamaan jidduu jirru hin beennu gattaayyomee piraankuma kanaa dhiisoo fiifuu goggoddee warri naan jettan kun piraankii miti. Waanuma jiru hojjechaa jira malee jechuudha. Waanuma narra ga'aa jiru immoo amma ani dirqama naa baasuu qaba yoo didame immoo naa baasusu paaspoortiin kun naa bahuu baannaan abbaa miliyoon nan hiisisa jechuudha. Na qabsiisa jechuudha. Maaliif seerri paaspoortii nama gaafachiisa waan ta'eef kanaaf immoo ittiin cinqamu namoota hedduu gaafadheen jira. Namoota waa'ee paaspoortii kanaa beekan namoota nama jalaa bade akkamitti akka yoo nama jalaa tabalaashee akkamitti akka deebifachuu danda'an akkamitti akka sirreeffachuu danda'an namoota hedduu qoradhee gaafadhee waan ta'eef amma booda ittiin hin cinqamu kisaaraa isaatiin naa baasa abbaan miliyoon san ta'uu baannanii dubbiin hin dhufaa jechuudha. Koottaachuma naa nyaannu warreen furdattu namni qallaan kun in nyaata garuu furdatu warreen naan jettan jechuudha. Dafee nyaadha jechuudha doonii natti dhufe. Maaliif kophaa yoo nyaata furdatu jedhan kophaa yoo nyaata gizuma hunda naaru jedhee tana isin galee osoo naarii qabu yeroo hunda naaru jedhee tana malee jechuudha.
aariin paaspoortii kiyyaa aarii siyoosii kiyyaa gamma na keessan ba'a jechuudha. Siyoosis immoo samuuna kana keessa kootu fudhadhu rakkoo hin qabu. Ragaa barreessifii kadhuutoo irra deebi'itoo torbee takkas taatu barattee hin baafatta naan jedhanii jiru. Paaspoortiin kiyyas naasirraa wantummaan na yaaddessu takka hin jiru jechuudha. Ani immoo kaayyoon manaa baheef san duubatti hin deebi'u jechuudha. Akkuma feetanillee taatan haadha manaatis taatanii rakkoowwan garaagaraa yoo isinirra ga'u kaayyoo keessaniif du'a abbaan barbaade waa fe'e haa jedhu. Anamma jechi keessanis na aarsee miti waan biraatis na aarsee miti. Tariitii namoonni biroo namoonni akkasitti hafan jiraachuu danda'u miti. Fakkeenyaaf namoonni abbaan manaa isaanii amma abbaan manaa keessin gargaaruu manatti maaliif si erga si gargaarin maaliif deemta daa'ima kee biraa dabatteen teessoo warreen naan jettani daa'ima bira nan taa'a sirriidha. Garuu amma deemicha amma hin qabu. Garuuti immoo gara fuulduraatti waa wayii qopheessuu fi gochuuf hin barbaada daa'ima kanaa waan ta'eef guduufaa wayii ijoollee tiyyaa godhuun barbaada. Siniin galee daa'imman argitanii akka durii nu guddannetti osoo hin ta'in haala ammayyaawaatiin guddisuuf daa'ima maallaqa nama barbaachisa. Siniin galee hundi keessanuu okaakuun kan deessanii achi jirtan yookaan immoo kan hin qabnes jiraachuu danda'a hin beekamu jechuudha. Itti yaaduu sinirra jiraata jechuudha yeroo namaa waa jettanii kana fakkaata. Warroonni immoo gorsa garaagaraa naa kennitanii galatooma ulfaadhaa siniin jedha. An har'a booda hin aaru. Maaliif paaspoortiin kiyya sirrata naan jedhanii jiru waan ta'eef akkasumas siyoosiin kiyya sirrata naan jedhanii waan jiraniif maaltu na aarsaree saniifan aaraa ture. Garuu immoo amma hin aaru. Sun amma yoo naa sirrate karaa fuulduraatti waanuma itti laallu ta'a waanuma deemuu natti fakkaata yookaan immoo waanuma ergadhee taa'uu natti fakkaata. Galanni waaqayyoof haa ta'u isiniin jedha. Warroonni immoo qallattee nyaattamtee dhumte naan jettanii ani qallinni uumama kiyya jechuudha. Wanti tanaan dura furdadhee amma immoo qallas akka malee qalladheen jiru tariitii waan hoosisuuf ta'uu danda'a xiqqoo ishii jechuudha malee qallinuma koo duriitii ani furdinas tanaan duras furdadheetii miti isiniin jechuun barbaada. Egaa warroonni naanaatan immoo wantoota gaarii akka nyaadhu waanuma ofii hojjettanirraa waanaa ergaa isiniin jechuun barbaada. Asumarraanii galatooma ulfaadha. Har'a baay'een gammadee jira fataa jedheen jira maaliif siisirraa wanni hundumtu jedhanii waan abdii natti horanii jiranii fi na sirreeffadha. Abbaa miliyoon immoo yoo inni dide nan qabsiisaa yookaan immoo ofirraa hin gadari'a jechuudha. Kuni anaaf mirgi kennamee jira jechuudha. Maaliif mana kiyya manni nu lachuuf qixxeedha. Waltas maammaanii hin teenya yoo jenne hin teenya waltas maammaanii hin teenya yoo jenne hin teenyudha jechuudha. Mirga koommoo na daangessuu hin danda'u. Ani yeroon barbaadetti deemee waan barbaade hojjetachuu godhachuu nan danda'a jechuudha. Yeroo hunda harka dhiiraa eeggachuunis immoo gaarii mitis jechuudha. Faayidaa hin qabu waan ta'eef. Kana fakkaata horaanaa bula.